Rasaasni afaan qawwee dhiiga Oromoon goysu, akka kaleessaa sanii Oromoon madaan obsu. Kooraa roorroo cabsinee kaleessa dinnee gabrummaa, gaafii mirgaa gaafannee mirga keenya abbaa biyyummaa, wareegama kaffallee haqni keenya bilisummaa, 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 bilisummaa. Har'as kalee siddi kan keetu dhiiga, har'as kalee siddi kan keetu dhiiga, mootummaan aangoo qabatu dhiiga keerra fiiga. Miilli dhiigarra fiigu ni mucucaata, mucucaate amma kufuu ga'e fakkaata, diigi gaara sodaatan hundumaa siddiiga. Qabsoo doozara taate malee qabsoon ta'e, alagaan fira fakkaate si saame, har'allee mataa ol qabate roonke. Qabsoo boorrataa taate malee qabsoon ta'e, alagaan fira fakkaate si saame, har'allee dhumaa jira kunoo qeerroonke. Nu beekee jira hayyuun kaleessa, kun injifannoo miti boolla ofii qotaarra jedheeti morme gaafa Lammaan dabarsee kennu carraa. Amma hoo maali carraa nu baasu? Qaanqeerra saasaa galaana Awaashin dhabsu, akka kaleessaa kutannoodhaan itti cabsu. Goota hidhaa jira mataan Oromoo, achi duunaan bade maqaan Oromoo, maal ta'e taamee dura dhumnaa ka'i.